Har'a yaada bareedaa dubbachuudhaaf dhufe. Yaada hamilee isin naaf taatanii isiniin dubbachuu dhufe. Asham harka fuunee jirra jirtu ilmaan Oromoodha. Akkam nagaa keessanii anis nagaa kiyya bakkuma jirutti akkam naguma baga nagaa taatanii bakka jirtaniif biyya garaa garaa irra kan jirtan hundi keessanuyyuu. Ani har'aan tana kan dhufeefin yuutuubii kiyya akka sabskiraayib naaf gootan akkasuma immoo yaada kiyya ifaan bilisatti isiniif himee akka jechuun wal jajjabeessinu wal jaalannu abdii walitti horru isiniin jechuu barbaadetiin ani har'a dursee yuutuubii kiyya sabskiraayib naaf godha walaa jaalannu walaa guddifnu tariitii yuutuubii kanarratti isin akkanuma ani yeroo baay'ee jechuudha yuutuubii kiyya sabskiraayib godha isiniin jedha gara feesbuuka kiyyaatiin gara beejii kiyyaatiin yeroo maxxansu garuu yuutuubii kiyyan kan banadhe irraa miti qaata banadhe garuu akkuma banadheen hojii irratti hojjechuutti hin jiru garuu yeroo tokko guyyaa riftii qaban bara tokko yaani waa hedduu irratti hojjechuudhaaf yaada qaba yeroo riftii qabnutti jechuudha isinii galaa miti. Walumaa galatti walaa guddifnu walaa jaalannu hamilee waliif haa taanu subscribe waliif haa goonu ilma yeroo ammaa kana keessatti yuutuubii hedduu qabanii ijoollee hedduutu waan garaagaraa irratti hojjetu jira. Kanaafuyyuu